Markaz Furqaan ifa akka aduu, yaa caayaa beekaa fi beektotaa, teessoo haqaa adliin imalu, karaa ilmii faana hayyootaa, ijaaramee utubaa jabaan oomishuudhaaf faaya dhaalotaa. Markaz Furqaan ifa akka aduu, yaa caayaa beekaa fi beektotaa, teessoo haqaa adliin imalu, karaa ilmii faana hayyootaa, ijaaramee utubaa jabaan oomishuudhaaf faaya dhaalotaa. Ifa adii yaa karaa dhugaa, madda jechaa moota hundaa, isa dabreef kan booda dhufu, isaan barreesse naa gurguddaa, walqixxeessaa hundalmaan namaa, haqa isaa hundumaa eegaa, isaan deemee eenyutu kufaa, faallaan isaa hundumtuu deegaa. Bara dhugaaf dharri tokkoome, bara sobni iddoo arkate, jaarraa haraamni halaalome, yeroo zulmiin fagoo mul'ate, nu ceesisee bara dukkanaa, bara namni ofii wal nyaatu, isaan deemnaan buunee faanasaa, gufuun karaarra hin dhaabbatu. Markaz Furqaan ifa akka aduu, yaa caayaa beekaa fi beektotaa, teessoo haqaa adliin imalu, karaa ilmii faana hayyootaa, ijaaramee utubaa jabaan oomishuudhaaf faaya dhaalotaa. Markaz Furqaan ifa akka aduu, yaa caayaa beekaa fi beektotaa, teessoo haqaa adliin imalu, karaa ilmii faana hayyootaa, ijaaramee utubaa jabaan oomishuudhaaf faaya dhaalotaa. Hojii guddaa dalagaa kheyrii kan madaallii hundasaa caalu, oolmaa sirrii fageessaa sharrii kan dhaloonni ifaasaa dhaalu, sammuu qartaan aarsaa taatanii hin dhokatu hojiin faayame, hundaa caaltaan fakkeenya kheyrii bakka guddaa sintu kaahame. Barii hundaa barii barraaqaa, oolmaan keessaan jecha kaaliqaa, faayamtanii duree faayotaa, akkeeffachaa faana hayyootaa, seenaa kuusuuf hambaa mul'atu, daawwitiidhaan lixxuuf laallatu, sirrii jirtaan imalaa kaayyoo, beekna yoomiin as geettan laayyoon. Markaz Furqaan ifa akka aduu, yaa caayaa beekaa fi beektotaa, teessoo haqaa adliin imalu, karaa ilmii faana hayyootaa, ijaaramee utubaa jabaan oomishuudhaaf faaya dhaalotaa. Markaz Furqaan ifa akka aduu, yaa caayaa beekaa fi beektotaa, teessoo haqaa adliin imalu, karaa ilmii faana hayyootaa, ijaaramee utubaa jabaan oomishuudhaaf faaya dhaalotaa. Nama beekumsaan nam hoogganu bara hundumtuu ni jaallata. Amriin Rabbii beekumsaan deema, beekumsaan nu ajaje Rahmaan. Nama gaarii sabriin imalu fakkeenyaaf fudhu Ustaaz Rayyaan, dubbiin isaa dhoksaa hin qabdu, haasofni isaa hundumtuu bayaan. Halkan guyyaa hifannoo malee sabrii guddaan buutanii daandii. Waliif obsaa bahra beekumsaa, nama hundaa amalaan gorsaa. Barsiiftanii jijjiirtan sammuu, jecha Rabbiin hayyoome namuu. Isin ibsuuf jechoota dhabee, waa'ee keessaan fixuu katabee. Markaz Furqaan ifa akka aduu, yaa caayaa beekaa fi beektotaa. Teessoo haqaa adliin imalu, karaa ilmii faana hayyootaa. Ijaaramee utubaa jabaan, oomishuudhaaf faaya dhaalotaa. Markaz Furqaan ifa akka aduu, yaa caayaa beekaa fi beektotaa. Teessoo haqaa adliin imalu, karaa ilmii faana hayyootaa. Ijaaramee utubaa jabaan, oomishuudhaaf faaya dhaalotaa. Ifaajjanii guddinaa diiniif, deebisuudhaaf gadaa Islaamummaa. Deemsi keessaan faana ilmiini, walqixxeessuuf dhalalmaan namaa. Qabsoon gootaan daandiin barnootaa, haa uf jijjiiru xiqqaa guddaan. Firiin isaa har'a daraaree, ladhaa isaa dhandhamne hundaan. Kaayyoon keessaan diinii ol qabu, karaa hundaan haala mijeessaa. Bara dhufaa fi dabraa kamuu, dhaloota hunda diin barsiisaa. Aliif jettee harfi Qur'aanaan, dura buutee karra nuuf saaqu. Akka deemuu faana ilmiidha, situ dursee ol qabee boqqu. Markaz Furqaan ifa akka aduu, yaa caayaa beekaa fi beektotaa. Teessoo haqaa adliin imalu, karaa ilmii faana hayyootaa. Ijaaramee utubaa jabaan, oomishuudhaaf faaya dhaalotaa. Markaz Furqaan ifa akka aduu, yaa caayaa beekaa fi beektotaa. Teessoo haqaa adliin imalu, karaa ilmii faana hayyootaa. Ijaaramee utubaa jabaan, oomishuudhaaf faaya dhaalotaa. Akka aduu ganamaan baatee, dachee hundaaf kennitaa ifaa. Namni hunduu barbaacha kan kee, bakka jiruu deemeetiin dhufaa. Waliin caaluu waliin hanqatu, caayaan hundaaf bakka inni jiru. Markazni kun fakkeenya isaa, beekumsa isaa hundumaa firu. Akka urjii samii midhaagaa, yoo sin laalaan hundaan faayamtee. Sin argattu waanyoo fi budaan, bakka hamtuun garre kaayamtee. Ifaajeen kee kunoo biqilee, uumamni kun beekumsaan tolee. Lafan baduu kan diiniif yaadu, Rabbiin guddaan tahaa faamilee. Markaz Furqaan ifa akka aduu, yaa caayaa beekaa fi beektotaa. Teessoo haqaa adliin imalu, karaa ilmii faana hayyootaa. Ijaaramee utubaa jabaan, oomishuudhaaf faaya dhaalotaa. Markaz Furqaan ifa akka aduu, yaa caayaa beekaa fi beektotaa. Teessoo haqaa adliin imalu, karaa ilmii faana hayyootaa. Ijaaramee utubaa jabaan, oomishuudhaaf faaya dhaalotaa.